Rayan sabiya Kenya mida guddatu ragay kaaba Itoophiyaatti humna banda kanan humna bitama kanan bakka nicciisetti tarkaafina dhaan irratti fudhatame akkan arsaa lubbuu kaffalu akkan salphatu gochuudhaaf juntaan TPLF gochaasu kaneessaa raawwate gochaasu kaneessaa inni raawwate kana fuuldura dhaabbannee waan jiru sirreessuudhaaf waan jiru karaa qabsiisuudhaaf kallattii maraan hojjetamaat kan jiru isa keessatti dhimmi xiyyeeffannoo guddaa tokkotti kennee hojjechaa jiru dhimma deeggarsa hamilee deeggarsa qabeenyaa deeggarsa dhiigaa waan isa barbaachisu hunda gochuudha kana uummanni keenya daangaa hanga daangaatti gochaa kan jiru har'a isaanis asitti akka lammii tokkotti dhiiga raayyaa ittisa biyyaa keenyaatiif kennaa jira jechaadha. Dhiigni isaa achitti dhoolee lubbuun isaa achitti bade aarsaa inni achitti kaffale aarsaa kan keenya aarsaa uummatootaati. Kanaafuu kabajni kun isaaf waan maluuf hamileen kun waan isaaf maluuf cinaa dhaabbachuun dirqama keenya waan ta'eef gochaa jirra. Dhiigaan olittis aarsaan lubbuu barbaachisa kaffaluudhaaf qophiidha jechaadha.